Information isaa guutuutti godha qotaattartan. Jimaa maal godhu jimaa kiyya laffaatii meeqaan hin magarse jimaa kiyya. Imurre. Maa murte jimaa kiyya. Jimaa kee imurre hin jarjarin hin jarjarin. Jimaa kiyya maaliif murte? Qoy hin jarjarin. Jimaa kiyya osoo na kaafi jirutti hin dhagee jimaa kiyya lafee cabsite. Jimaa kiyya lafee cabsite. Hin jarjarin sibiila Jimaa kiyya lafee cabsite. Kun qaldiin beeku waan nama dha'u. Jilbifadhu. Aboo Jimaa kiyya maal lafa kaayaa lafa kaayaa jilbifadha. Eenyus ooyiruutti ija si naqe. Aboo lafa kaayaa jimaa Ooyiruutti eenyu si naqe. Lafa kaayaa kaa afaaniin haasoyinaa lafa kaayaa sibiila. Ooyiruutti ija maaltu si naqe naayi. Reefu hoggaan jimaa bar akkasii mataa gubbaa fursan silaa jimaa miti bar kan gubbaa fursan. Mataa keeti. Aboo na dhiisi Mataa na keeti dhiisi bar na silaa. dhiisi hin jarjarin Yaa jimaa kiyya maaltu murte? hin jarjarin hin jarjarin hin jarjarin hin jarjarin hin jarjarin qoy sitti nima hin Ati bar jarjarin. jimaa na muddii itti noqotamte jalaa kaafee lafee naa cabsiteer jimaa kiyya. Aa hin jarjarin kaa aboo hin jarjarin abbaa Dhiigni irraa bakara dhaabbachuu dide abbaa jimaa bakara kiyya. hin jarjarin. Jimaa kiyya dhiigni irraa dhaabbachuu dide. Hin jarjarin hin Maaliif jarjarin murte hin jimaa kiyya? jarjarin qoy qoy sitti Ashlabbee nima qoy. magaalaatii meeti duriyyee mataa jala sooyitee. Sitti nima sitti nima Maal natti himta? dhaabbadhu. Jimaa kiyya murtee natti himta? Jimaa murree dhaabbadhu. Maal goote? Dhaabbadhu jimaa lafaa hin harka ilaallal. Jimaa hattuun cabsitee achi keessee kutteen lafaa fuudhee Hattuu sittiin kana fide dura jeetin. dhaabbatu kana hattuu kamiin barbaada kabiraa? Sittiin fiduu deemu Hatticha kabiraa jira. kamiin barbaada? Sittiin fiduu deemu Fittuu jira. midhaanii Hin jarjarin hin jarjarin dhaabbadhu. eenyu hojii dhufte? Hin jarjarin. Kabiraatti ni hafe? Hin jarjarin. Isa mucaa ilaa reefu afuran dhageenye kan. Mucaan qabame. Oomishinni keenya lammaffaan akkamii qoye? Pilaanni keenya kun mishinni keenya kun yoo beekamu ta'e pilaan B jenneeti. Ni qayyarra Pilaan jechuudha. haaraa qayyara. Pilaan B sana akkamiin ni beektaa? Yoo osoo ati wanni hin ta'in kanurra qabu taate nuti silkii ni qabdaame ol baafteeti akka waraabdee maali gaazexeessitoota Bakka jimaa kee kana qorachuu dhufnee jennaan. oliin erganii. Wayyoo ahaa naa galte naa galte naa galte. Ammoo waan hin godhuu qabu gaa mucaan sanillee hin qabamuu oolu. Mee mishina lammaffaan fayyadama gaa. Hayi isa mucaan ni qabame. Suuta kaa suuta. Jimaa kiyya maaltu mursiin jeeti? Amurre amurre. Bara mata bar bakka jimaa kana murte silaa mataa sirraa muruu qaba. Narraa murin haa ta'u dhisi haa ta'u dhisi aboo haa ta'u dhisi. Ni mura mataan. Narraa haa ta'u dhisi yaa murin. Ni mura lafatti sirraa buuse ijuma waa gartuun tan. Yaa murin narraa mataa kana. Durallee si muree qabuu jiraan jimaa kiyya. Adeero. Atichi biraa jiru koo. Qoy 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 maali adeero. Qoy adeero. Adeero. Rabbi na baase. Boo kottu kottu. Ati yoo maaltu si fide? Isaan ooyiruu ija seenti. Dhaabbadhu dura. Maal? Nuti ergamnee dhufne mucaan kun saayiba. Eenyu sin erge? Bulchiinsarra Itti ergamne. hime itti hime. Bulchiinsi Jimaa kee kana magaalaa guutuu haasaa beeyte saniifuu qorannoo irra gaggeessan hin jaanii. hattanii magaalaan guutuun haasoo jimaa kiyya. Magaalaa adeeroon Takkaa jimaa jarjarin. kiyya Hin magaalaa jarjarin beekuu hin qabu. jarjarin. Jarjarin. Qoncoraan namni waa gootullee hin jiru hin jarjarin. Jimaa kana sumaatu magaalaa gurgurfachuu jiraani. Jimaan kee haalaan beekamtii guddaa argate jechuudha. Saniifuu bulchiinsa hunda geeti bakka qorannoo irra gaggeessaadha. Jimaan akkanaa kun eessaa dhufee akkamitti uumamuu danda'a hanga jimaan kee gana hanga Finfinnee deemee jechuudha. Isin anas obdanii inni reefu bar jimaa ni hatee bar. Adeeroo adeeroo na dhaggeeffadhu. Natti ni muree. Gaazexeessitoota jimaa kee kana marammarreeti akka gatii guddaa sii baasu jimaan kee kun Itoophiyaa Reefu bar keessa osoo akkaattuu hin na ta'in jala gajjachuu jirta maaliif? si kanaan sodaadha akkana na fiddee rabbiin na baase. Lubbuun taphachuu jirta bar maal taate? Akkamitti? Lubbuun taphachuu jirta qoncoraadha bar wanti kun. Amma na dhaggeeffadhu jimaa kee lagganaati guyyaa tokko booda jechuudha. Televizyiinaan ni ilaalta reediyoon ni dhaggeeffata. Mootummaa akka baasuu deema bar maal taate qoyati? Jimaa kiyya moo? Beekamtii guddaa argatteeti maallaqa illee Jimaa naasee gaa jimaa kiyya hatuuf dhuftanii hatuuf dhuftan bakka. Agarsiise agarsiise. Jimaa namaa meeqa laallee dhufne kee kana caalee kee kana dhagee hin jiru jimaan kee kana qoranneeti kara biyya alaa siifuu deemna adeeroo nuti qorannuma irra gaggeessuu deemna adeemne kara hojii deebi nuti jimaan. Jimaa akkam gootanii ala naa ergita? Na dhaggeeffadhu nuti amma nuti Jimaan kee kun akka dooraala gurguramu godhuu deemna. si galtee amma nuti Si galee? mootummaa hojii hidhata qabna jechuudha. Isaatu nu ergee Egaa bakka jimaa kana hunda qorannoo gaggeessaadha. Doolaarri kadeemuuni. Dooraala maallaqa ati amma asii Maallaqa Maallaqa ala dooraala. Dachii ootu jirtani. Isaan naa jijjiirtani. Dachii ootu jirtani adema. Magaala baateetii rahaa taatee jiraatti boo. Aboo makiinaa mana Amma jimaa kiyya akkasitti beekamu jira. Magaala ta'e horsiisu. Reediyoon dhaggeeffachuutti hin jirtu adeeroo ati. Eessumni abiyyiin qabee duba. Jimaa kiyya. Aboo eessumaa miti. Eessumaa abiyyi osoo hin ta'in baay'een hundaa qabuu jira. Jimaa kiyya moo? Abiyyiin raabseefi jira. Abdiin illee qabuu jira duba jimaa kiyya. Amma nuti kan nu erge jechuudha. Ati nama qofatti. Amma yaadeero. Nama erge fudhu. Jimaa kee laal. Shimallis Abdiisaa ni beektaa? Eessumni kee abiyyiin Pirezidaantii Oromiyaa jechuudha. Shimallis Abdiisaa hunda faatu qabee. Jimaa kiyya Shimallis Abdiisaa maa qamaa siftanii kee 64 qabee ni fixe. Aboon fixuu Waan biraadis. ni raabseef sanuu muka lama Jimaa baase. kana qorannoo irra gaggeessineeti gabaasa jechuudha odeeffannoo jechuudha. Akkanuma fuula isaanii geessinaa isaan bakka waan jimaa Jimaa kiyya garuu ala ni deema. Ni deemaa siin Atillee wajji deemtee barbaadde. Atillee wajji deemtee Iddoo barbaadde. takkaatu mucaa kiyya tokko balaa bakka kiyya saniif dabalu jira. Jimaa kana hoggaa geessitan. Jimaan kun habaka irfaadhaa jettanii itti himtanii akka michoon san sirriitti mucaa kiyya kana jaalattu. Ni gootanii na. Aboo sii goonaan siin jee. Itti fuunaa horii siin goonu itti fuunaa akkas barbaadde miti. Bakka itti fuunaa Ati ammoo naa qayyee kutaa. Adeeroo jarjaruun qabdu. Ati bakka maal naan jettanii beektaa? Hoggaa gammadde ayyarii dalagina jette. Aa ni qollofamta adeeroo taa'e. Jimaan naa fixeemi. Waa haadha bakartuu naan jeena. Aboo adeeroo taa'e. Waadaa haadha bakarii. Adeeroo taa'e lafa dhoyita. Ifiifuu mudheen jiruu si qabdu gatta yaa adeeroo mudheen jiruu. Hoggaan gammadde yoo galagaluu baatte amma akka teeyyaa fitee sadeenitti oluu naan jette. Amanuma. Kama ayyariin dalaguu qaba. Dalaga dalaga adeeroo jechaa qabu. Dhugaadhaami. Immoo yooni gurguddoo yooni yee kufe na kaafte. Si kaafnaan siin jee. Abdaddu. Uummata jaatama. Alaka. Akka Bakka eefalle. lama Ii. sadi. Jimaa kee ni warannaa jira. Amma kara dalagaa deema. Jimaa kiyya Akka keetumaa mi'asiinis. ee qiyya. Bakka adeeroo. Dachumaa haadha bakariin guute jee mudhiin na cittee. Aboo adeeroo. Maali? Nuti amma jimaa kana qoranneeti informeeshina jiru hunda asirra gabaasa qabannee jechuudha. Si wal marinnee deemnaa. Antiifiin qabu tiivii eenyu irratti ilaala. Wayyaa rabbi ol si baafne Aboo bakka. ol si Magaalaa baafna geessitanii? siif hinnaati. Reediyoon illee ni qabdani. Duraa suma dhageessaa FIB bakka ati amma deeman citaa yaa fuura baafadhu nuti naafiin jimaa qoranneeti waan jirullee sitti himna adeeroo. Amma Bakka saniifuu tiiviin keessan kami? miicataa taa'ima chaanaala beekamaa jechuudha. Egaa. Amma xiqqoo teenyaan nuti ol si baafna irra dhageessaa. Micataa Aboo taa'im jira. adeeroo. Arfamii micataa taa'im gaarra koortii sarara kaayetiin dhaggeeffadha. Ayyee ayyee adeeroo. Abbaa amma horii xiyya keessa isinis. Aboo xiqqoo si qorannaa deem kaa Kana adeeroo. fuula lafa kaayite. Amma deem caayaa taa'e nuti ilaal akka Jimaa kiyyallee bitattanii qamaatan nasaan qamaatan deema baa gadoo deema baa jimaa kiyya. Amma si Hafuura qorannaa baafadhu deemi yaa adeeroo. adeeroo. Nu rifachiiste. Hafuura baafadhu xiqqoo Amma qorannaa. nin deema. Nama guddaadhaa miti ganaa. Aboo adeeroo deem. Awwa nuti nu kaafirraa na namanne. kaaftanii ba. Amata jaatama barmaa taate. Akaafirraa na kaaftanii Aboo erse. deemu maan taatu adeeroo. Akaafillee jirgarra deem deem. Osoo ati dhufuu baatte mataa kiyya lafaa fuutee galchuu kaatee. Waa kiyyaa Maali ati laafni. pilaan bii oguun siin jee daftee natti hin dhuftu. Sanii miti kaa. Anaa zayituuna kana laallachuu jiru laal akka qoncoraan akka dhufeeti laal jimaan an harkaa qabu akka mataa fuudhe osoo na taate ogusan mataan lafa bu'e san kiyya osoo ta'e oka jimaa san. Waan rabbi fide maal gootu Aboo aboo ishee na adeeroo nu urkaan nurraa buusee hirmaa nama hin dhagu Qaalichi gugaa. kumaandoo daasaa na ajaa'ibsiisee oo jabeenya na gadi akkasi dachitan godhee lafa ka dabareen teenya tun wanni akka jimaa cafaqattu jimaan kun jabeenyaa fi waa namaa fedha. Maal taateetis qaalichi kiyyaan dulloomaan gisee akkasitti akkasii garagalu boo ni ajaa'ibe wallahi amma mee akkam gootu. Amma shawwanneemi gatseenyeetu bakka inni qaayii jimaa jimaa qa jedhu ittiin dhageenye. Jaarsa dulloomaa beekaaf dhifne bara. Beekaaf dhimma siitii baasi gaafii qaanyeessin itti akka nama waraabuu fa'a. Aboo namni akkanaa takka nama akkanaa argee hin beeku. Morma kiyya ilaalme akka ta'e. Lallaal nan diimanne. Bar diimate diima. Aboo osoo nan dha'in akkatti na bira dhufuun bara akkana na godhe osoo na dha'e fa'a. Ijoolleen reefu anattu geejjibaan keenumaatu akkana ilaalamu jiran aan jaani. Horii FM'n kiyya kunis maal naan jaan sun micataa taa'im. Micataa taa'im naan jaan sun micataa taa'im micataa taa'im jeetiin koortii. Hai. Ijoollee Aboo akkana taanaan dhaqeetiin beeksisa kana haadha Bakaritti himuun qabaa. Akkanatti beekamee moo himuun qabaa haadha Bakaritti. Galgalumaan giseen galateetti maalii isiisu. Akaafurraan akaasan qabu ijoolleen kun silattu arraba. Mucaa kana silaan qabaachuu baadhee harka mataa mucaa xapharraa lafatti xaph. Aboo jimaa bareedaa fi qabdi dafi. Osoo abbaan Bakar hin magarre. Ani gaabuu qammaa inni. Aboo. Dafi cabsi dafi cabsi. Nurraa eegi nurraa eegi. Dafi gaa osoo hin Aboo jimaa kana. Wayii dhufu jira. Saalallee fideetiin jira. Sagaa ijoolleen hangaree kun tanaa deemaa wayii keessa abbaa jeeni. Mootii keessa dhiira wayiitti deebi'anii wanta jaani. Beekeetti ilaalaa. Ilaaluun qabu akka qilleessa. Qilleessa. Illee jimaan akkam jallee reefu guuboo haa ilaaleetu. Mee hangam gurte? Yoo hin ga'u. Aboo jimaa dila gurra haa osoo abbaan nu mee walirra qabi. Aboo eessaan baane? Haa eessaan baane? Peessaalaan tuure. Feestaala alatti irraa dhumneeti feestaala itti godhan. Nurraa eegi gaa. Abbaa Bakar nurraa eegi. Yoo inni fuuti bakka Aboo ijoollee sayyooniin ciruu baadheen irra namaa miti. Inumaa jimaa kiyya guurratanii an jimaa kiyya karaa isaan miilaan irra deeman. Amma akka saree fuunfachaa karra deemu qabu. Fuulaan isaan qamaan bakka fedhan maan ta'an jala darbuun qabaan bakka dirqama magaalaa ittiin jala dhaqaa. Bakka lama ta'a. Karaan magaalaa kanuma gaa'e. Usmaani hayi hayi daa. Bakka jimaa kiyya qabsan beekee baran jimaa kiyya asiin kute jimaa kiyya qabuun qaba. Karaa kanaan dirqama ijoollee sana mara qabuun. Aboo. Jimaa kiyya maal jette? Aboo ijoollee takkaatu miidiyaadha jaanii oduu xiyya keessa dhufanii waan amata meeqa qotaa bee na saaman jimaa kiyya Akkam? natti taphatanii Ijoollee kam jedhe gaazexeessitoota jaanii ijoolleen boo ijoollee warra magaalaa fakkaatti. Gaaggaan isaan laalu anilleen amanee gumaan jimaa keessa dhiifadhee qote waan na namata meeqa itti laffeena jala guurratan kunoo. Warra gaazexeessitoota kam isin jaan gaazexeessitoota kam isin Isaan moo miidiyaa kam irraa ijaan? micataa taayi naan jaan isa Jaa taayimi. taayim isee micataa taayim naan jaanii. Akka maqaa keenya balleessa akka miidiyaa keenya balleessa isaan. Ijoollee kam? Meeqa isaan? Ijoolleen nama lama moo dardara nama lama qeerroodha. Miidiyaa keenya maqaa balleessitu maqaa akkana godhatanii. Isa miidiyuma keessani Miidiyaa keenya akkana godhu jiran isaan. yaabuu waliin naattan ka'a. Akkam? Egaa miidiyaa isaa illee kanuma himatanii Isaan miidiyaa keenya waan akkana hatummaa kana eegalan qabdi miidiyaa keenya miidiyaa misoomaaf yaadu. Jimaa kiyya wayaan bisani waan mudhiin itti lacittee jalaa kaafte. Bakka asan dhiisi. Jimaa kiyya lafee cabsan. Rakkoo Jimaa qaba. kiyya bareedaa keessa deemanii. Karaa miidiyaa keenya si gabisa rakkoo qabu dhiisa. Wayi wayi. Isinummaa iyyadha kottaa qoqqoe. Bara karaa hedduun fiigaa dhufee dhabe ijoollee. Rakkoo qabu. Miidiyaa keenya si gabaasna isinummaa asirratti iyyadha. Miidiyaa keenya si gabaasna. Baay'ee jaa waan jechuu barbaadan. Aboogaa uummanni qotee bultootaatillee jimaa keenya hattuun nu jalaa guuruu jirti akka ijoollee miidiyaa garagara irraa dhufnee isin daawwachiisuuf ala erguu deemne jettee isin shawwatte qotee bultoonni keenya akka isaan jala gortanii shawwatamneen isin ejjaa Ani jimaa kiyya manguddummaa tanaan umrii tanaanii jimaa kiyya na jalaa guurratanii gaa isinillee akka ifeetanii isinin jaa na gargaaraan isinin jaa jimaa kana. Bakka. Kanuma bakka. Amma miidiyaa keessa ni baasan rakkoon qabus. Wayinaatuu feetis. Ni naannoo nuti yeroo inni karaa hojii deemu jiraame. Ati eessaa deemu jirta sila? Amma bakka misoomaa tokko laala jennetti miidiyaa keenya gabaasuu deema turre. Saniif. Naatanii baran. Abshir miidiyaa keenya gad dhufnaan gabaasiree miidiyaa keenya irratti amma isin dabsisaa TVT fara reetollee dhageessan. Awwa ilmaan kiyya waan nyaatu hin qabu jimaa saniin gurgure jeetiin haraashii tokko hunda gurguree liqii namaa kafale. Bakka amma qabamanne. Yaa'oo ja. Magaalaa isa hunda akka ni facaasa miidiyaa sana tokkoon qabu. Yaa'oo naa facaaftani. Ni facaasa hunduu akka godhu hundi ni Yaa bu'aanallee irra na dheeleessimee ittiin Kunoo. haasa itti irratti haasa. Haasoo itti gabaastanii dabarsitanii. Bakka dabarsitan. Bakka yaa deemnu. Amma isa deemu jirtaati. Amma mucaa tokko jira gandeen tokko jira. Sabbe dhaqee amma ol deebi'an ammaan gabaasa. Ayaa gaa deemanillee ol deebiitiin daawwadha hangasuu isaan laala.